Nagaan hunduma keessaniif bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani obboleessa keessan Gulummaadha. Har'a waan tokko isinitti himuun dhufe jechuudha. Maal nutti himuu dhuftee yoo jettanii waan baay'ee barbaachisaa tokko, waan baay'ee mogolee namatti godhu, jilba namaa jabeessu, egeree namaa cimsu tokkodha jechuudha. Innis maayinni sagalee Waaqayyooti. Seera ba'uu boqonnaa 3 ba'uu boqonnaa 3 ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 2 kaaseen dubbisa. Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 2. Achitti ergamaan Waaqayyoo arraba ibiddaa isaa huuxxii qoraattii tokko keessaa boba'u keessatti Museetti mul'ate. Museenis gara huuxxii qoraattichaa ilaalee kunoo huuxxicha irratti ibiddi in argama ture, garuu hin gubanne. Yommus Museen wanta guddaa mul'atu kana itti goree nan ilaalaa, huuxxiin qoraattii kun maaliif hin gubannee laataa jedhe. Waaqayyo Gooftaan immoo Museen kana ilaaluudhaaf akka itti gore argee huuxicha qoraattii keessaa Musee, Musee jedhee waame. Museen immoo kunoo asan jira jedhe. Ammas Waaqayyo as hin dhiyaatin, iddoon ati irra dhaabbattee jirtu lafa qulqullaa'aa waan ta'eef kophee miilla keetii baafadhu jedhe. Itti fufees ani Waaqayyo isa kan abboota keetiiti, Waaqayyo isa kan Abrahaam, Waaqayyo isa kan Yisihaaq, Waaqayyo isa kan Yaaqoobis ittiin jedhe. Kana irraa kan ka'e Museen gara Waaqayyoo ilaaluu sodaatee fuula isaa in dhokfate. Yommus Waaqayyoo gadqabamuu saba koo warra Gibxii jiranii argeera. Isa isaan warra humnaan isaan hojjechiisan jalaa ba'uudhaaf iyyatanis dhaga'eera. Dhiphina isaaniis